Sinduuqa wal baruu kootti garee warra shaadaa duukaa wal baruu kootti baay'een gammada. Maaliif quraana dur dubbisee hin beenneen dubbisee, hadiisa dur dubbisee hin beenneen dubbisee, macaafa qulqulluu sanarra daranan dubbisee. Kana jechuun dogoggora jiru dur hin beeku ture. Sigalee hadiisa dubbistee hadiisa abuu qoysittan agarsiisa. Bukaarii dubbisaan jiram. Dubbisaan jiran jedhe. Bukaarii jalqabisa qabda. Hadiisa Bukaarii jalqabisa qabda. Abu Muaz miyuutii qabadhu. Muyit qabata jira inni muyit qabata jira. Ayyee. Nagaadha miti akkam? Nagaadha alhamdulillah. Ati ortodoksii dha moo penteedha saa dhugaa dubbaa asumarsi agaraa amantaan kee dabbara yeroo dura. Bakka isin warri na baran na duukaa haasa'ani ati bultee kaatee na gaafattaani ture ergani madhe. Abu Muaz itti meera barii isaati 11tti viidiyoo isaa qaban jenne isin. Jiimiin hojiidha. Hojiin hojii ajaa'ibaa moo? Jechuun Enggak, Abet. Maltur. Ini aku kacan. Acin aku. Malif anak. Baka asih fuda, tiket fuda, suki fuda. Baka itu mika ya romani cuma mau aja silale aku. Kuno an manoji ko fagoda. Manni galmaa ko manni jiko modon. Sarjar tetan matten no basa kartakal. Rakai fiti ittime ufani mo sifa fudan. Yero mana cufno nulalani. Yes. Okay, mi uti otong kabatin dubachan jira. Okay, yooni kuni deenya kana gaafa gara media kana dhufan deenya nagara ture. Nama nagaa ture. Amma mo abbaa arrabaati. Mana isaatti amma yeroo hedduu arraba ture. Nagaa ture. Islaamummaa akka malee arrabsuu eegale dhiyeenya kana jechuudha mana isaatti. Ture nama nagaa ture. Namni gaafa jalqaba maal jennee dammatora takka dhaadannoo takka jira gareen shaadaa dhaadannoo qabdu takka. Namni garee shaadaatti wajjin guyyaa tokko dubbate takka ni maraata takka ni fayyayyan. Hooma lamaan kana. Takka maal ta'a takka shaada qabata takka maraatee miidiyaa kanarratti akkuma harki dhaata jechuudha. Mucaan kun gaafa duraa yooniin kun nama nagaa ture. Amantaa namaatti illee narrabsu nama nagaa ture. Amma dhiyeenya kana immoo abbaa arrabaate jechuudha. Kanaaf haala moodeen gadda isaa mana isaatti akkanatti booksaa jiru dhage. Kanaaf amantaa isaa ortodoksii dha moo peenteedha jechuudha kan baafachuu barbaade. Sana booda inshaallah namni garee shaadaatti wajjin guyyaa takka dubbate halkan rafeen bulu wallahi. Ni maraata takka shaadaa qabata takka maraata. Hooma lamaan kan. Halkan sammuu isaa kana wajjin wal lolaa jira bar wanni garee shaadaa dalagu jirtu jechuun waan laafaa miti. Wallahi sammuu isaa kana wajjin wal fixaa bula halkan kana guutuu sammuu isaatii wajjin wal tumaa bula jechuudha. Maaliif sammuu keenya duukaa wal tumna egaa ustaaz? Arabe geetaas eenyu ani wallaalaan yoo kee galee malee ani sammuun koo nagaadha waaqayyoof haa galatu. Isa durii caalaan nagaa qabaani. Ndaa'u si wajji wal baruu kootti nan gammada. Sinduukaa wal baruu kootti nan gammada. Maaliif beektaa? Qoyela sittan hima ustaaz. Sinduukaa wal baruu kootti garee warra shaadaa duukaa wal baruu kootti baay'een gammada. Maaliif quraana dur dubbisee hin beenneen dubbisee, hadiisa dur dubbisee hin beenneen dubbisee, macaafa qulqulluu sanarra daranan dubbisee. Kana jechuun dogoggora jiru dur hin beeku ture. Sigalee dubbistee xiyyooni. Hadiisa dubbistee. Hadiisa abuu qoysittan agarsiisa. Bukaarii dubbisaan jiram. Dubbisaan jiran jedhe. Bukaarii jalqabisa qabda. Hadiisa Bukaarii jalqabisa maal jedha? Waa'ee maalii dubbata? Jalqabni hadiisa. Amma ni dhaggeeffadhu. Faara maal jedha yoo dubbistee jiraate? Qoysittan agarsiisa asirraa. Ani jireenya raasaa sin gaafanne. Ani afasu laphee kottu dhaggeeffadhu. Ali. Amma kene Afasee qabachuuf sagalee keessatti. Ali maal beektaa?
Jireenya koo godhee qabachuuf kanan dubbifadhu kanan keessaa jireenya koo godhadhee kanan jireenya koo duuka addaatti godhu dhaggeeffadhu kaa. Akkasumatti qo'imee bahu kasii kaasa fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti namoonni illee bari hadiisa Bukaarii hadiisa guddaa kuma jaha ol keessaa qabudha. Akka si gaafate fakkeenyaaf ammaani ani macaafa qulqulluu gaafan dubbisee si gaafadhu macaafa guutuu akka jiran. Yohaanis akka takka jalqabarraa kanaaf amma fakkeenya jalqabni isaadhaa waa'ee maal dubbatu bareedaa meetii dubbisuu fakkeenya amma fakkeenya qoye lakki dhugaa dhaggeeffadhu Ali. Waa'ee maalii dubbatan? Falma qofa naayi. Isiin dhaggeeffadhu fakkeenyaaf amma macaafa qulqulluu dubbiseeraa jetta. Miti waciinati maatti maal ijoollee safara kana. Laa mee yoo magartee namni sikkanii jiru waan namni waasaapii fi telegiraamaan sitti ergeen deddeemuu baatte yoo ofii keetii dubbisu jiraatte wallaahi biraa waan bareedaadha jechuudha. Nuti dubbisuu isin hadiisa dubbisuu bar nuu gammachuudha. Quraana dubbisuun nuu gammachuudha tolee. Nuti waan itti leeyyee nu qabnu keessan jiru waan ta'eef. Mee yoo dhugaan ofii keetii dubbisu jiraatte hadiisni Bukaarii jalqabni isaadhaa waa'ee maalii dubbata? Kanuma qofa naa deebisi. Kanuma qofa naa deebisi san booda dubbisu jirta jettine. Maali amma eegalee itti miti atuma? Hadiisuma Bukaarii jalqabni isaadhaa. Hadiisni takkafaadhaa maal jaa waa'ee maalii dubbata? Ergamuma isaa naa deebisi guutuu isaa affasii naa deebisi hin jenneen. Ergaan isaa maaliif keessaa qaba waa'ee maalii haa dubbatu? Fi silaa ofii dubbistanii babbareedaadha bar. Silaa ofii keessanii gadi jettanii dubbistanii. Waan namni gartee warri gartee islaamummaa irratti waan biraa dubbatu islaamummaa jibba islaamummaa qabaman dubbatan ergaa wayii iskrooshoot telegiraamii fi waasaappiin imoon isin erganiiti saniin akka waa kitaaba kana dubbistanii hadiisa dubbistaniitti dhuftanii gaaffii gaafatan. Yeroo gaaffiin si deebi'u waan gartee isin hadiisaaf qo'annaa hin jiru ifaa jettanii yaaddanii dhuftanii gaafatanii isin deebifama jechuudha. Hadiisni amma sarchi godhu jira amma sarchi goote naan deebisin qaba. Sila amma sarchi goote ammas deebitee naa deebistellee sirraan fudhadhu maaliif jennaani dila kana turtee sarchi goote hadiisni Bukaarii jalqaba hadiisni takkaffaa maal jaa waa'ee maalii akka dubbatu dhuftee natti himuun siin ayyama. Muwaazi awwal salaatiin dhufa daqiiqaa 5 dubbadhu inshaallah. Muwaaz. Ayyee Ali akkasuma Ali ela busy ta'een jira. Dhaggeeffattaa Ali. Maami. Yooni ko istiande. Yooni ko ime istiande. Hello. Daqiiqaa kun salaataaf deema hello. Ali ko ime koi gaafi tokko qofa narraa fuudhi. Salaataaf Maami dubbatu. Koi ale yeroo tokko qofa narraa fuudhi mee gaafi. Quraana hin beekte yoo ta'e nafaana dubbadhu mee xiqqoo. Yoo bira qo'ee osii. Atiitiin dhufa jee Muwaaz hojjaase salaataaf deema. Okay, maami. Islaamni jirtu ree kan nafaana dubbatu. Osii kaati. Mee qo'ee obsime. Maami itti fufime anutillee deemuu fi inshallah sanii fi. Koomenti barreesseen ka'e. Okay. Abu Muaz ara shimagille ምንድን ነው የሚሰራው? ቆይ አሁን ሰዓት jaarsi guddaan ispoortii hojjetaa yaa jamaa. Abu Muaz jaarsa miti dhuga jaarsa miti Abu Muaz sobeela akka jaarsaati malee inni jaarsa miti. Baay'ee si jajee jira Abu Muaz. Maa wajjin warri beentee kun mee naamtu godhadha. Abu Muaz mee ati maa sodaatta qoy dubbii keenya maamme. Walittara naa kennaa ustaatu. Akkasitti arga. Walittara naa kennaa. Deba ispoortiitti. Yaa Rabbi bakka ani godhattu farge ani darajaa lamarra jira akka gannan darbanne. Maamme maa wata watti yaa jamaa Abu Muazin koo jaju jira barani jechuun goobas jechuun hin jira maal taate maamme. Rakkoo qabu yoo biraa kiyyaaramaa fedhetti yeroo yoo narraa sitti ayyama daqiiqaa si kennee. Waa yarra baati miti ijoolleen beentee maa wata watti minaamina waan jetteefani habibi. Sorry. Abu Muaz thank you jechuun ispoortiin hin daangeffamu dhugaa hojjechuu keetiif goobas. Innaa gaafii tokko garuu otoo narraa fuute baay'ee natti tola. Awon ispoortii jira laal. Maal haasa'u? Jaran namaa fi. Islaamni hin jirtu taadhaan namni gaafii narraa fuutu hin jirtu islaamonni namni biraa naamusa godhadhu bannaate. Reegaa diinaan boodan ba'a hin dhufa.
Hin dhufaanii haasawtanii. Naan kan Walitti namne. hundi naan kennan dhuftan. Yaa hundi naan kennan. Maalum hundi. Joobee raafuun hin kannaa qoy. Ol harkisaatti hundatti wanna naa godha. Mee eessasa? Manage. Eessa qotee. Maali oo? Barbaaduun jira oo. Eessa? Amma laalime? Yes, amma naa kenname. Yeetti deebi'a. Haasawa. Narratti Yoon- keek akka hin goone garuu. No, haasawa. Vera, welcome everybody. Joobiraa joo. Sunoo dubbisuuf Joobiraa wajjin dubbannaa yoo. Eesh. Joobiraa wajjin dubbanna. Joobiraa nagaan seefaa ta'u. Amiin siif immoo nagaan adeemu waa dhokoo akkamiin? Fayyaa keeti? Jira nagaan siif adeemu siin jedheera. Alhamdulillah nagaa Waaqayyoo tokkicha naa haa ta'u. Waaqayyo ni beektamoo ati maamme? Waaqayyoo dhibbaan dhibbatti beeka jechuudha. Mee dhugaa jedhi. Dhugaa rabbi. Ati beektaa? Baay'ee gaarii. Wayi mee qoy wal jalaa baasan harkoo. Istii mee quraana keessaa moo hadiisa keessaa mee jecha Waaqayyoon jiru naa baasi. Jecha Waaqayyoo jedhuma. Yaa. Waaqayyoo jechuun maal jechuudha beektaa ati dura? Ekkoo kanaafan hin beektu siin jedhem si gaafachaan jira. Waa'ee Waaqayyoo hin beektu. Kanaafan quraana keessa waan hin jirreefani habiibi. Ati beektaa? Ati beektaa? Ani hin beekaa ati baay'ee ani hin beekaa. Ati beektaa? Joobiraan beekaa Waaqayyoo? Hin beektuun siin jedhe biyyaani 100% hin beektu ati Waaqayyoon hin beektu. Eesh ati beektaa siin jedhe ati. Joobiraan beekaa? Baay'ee. Eesh Waaqayyoo jechuun maal jechuudha? Waaqayyo jechuun hafuura yookiin immoo Waaqayyo jechuun kan hin mul'anne. Ragaa naa kennu Waaqayyoo jechuun hafuura akka jedhu. Baay'ee gaariidha. Wangeela Yohaannis garuu mata dureen jijjiirinii kana bichaan narraa fuudhii Wangeela Yohaannis boqonnaa isaa 4 lakkoofsa 23 hanga 24 Waaqayyo hafuuraa jedha. Waaqayyoon hafuura jedha? Guuti eeyyee. Eesh ilaallaa qoy walumaan laallaa. Walumaan laallaa. Baay'ee Mata duree eeyyee. kana jijjiiru. Mata duree kana jijjiiru. Mata duree maal gaafiidhaafan seeni miti ani amma waa'ee Waaqayyooti hin beektu fani waa'ee Waaqayyoo duraan dursa isaa keessa gadi buutee background isaa hin beektu. Barachuu barbaadatan dhaggeeffadhume maammee wata watiin callisi qoyista. Waa'ee Waaqayyoo waan ati hin beekne fani quraana kee keessatti yookiin hadiisa keessatti jechi Waaqayyoo hin jedhu hin barreeffamne kanaafuu sobiin si jechuu barbaadin barachuu barbaadatan immoo sin barsiisa waa'ee Waaqayyoo. Qoy daangaa darbinii boqonnaa sadii naan jette Yohaannis boqonnaa sadii. Lakki anoo 4:23 hanga 24 siin jedhe. Eesh. Yohaannis 4:23. Habibi Oromiifan dubbata 23 hanga 24 Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 23 hanga 24. Eesh. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 23 hanga 24. Yeroo inni warra dhugumaa okay lakkoofsa 22 irraa kaafna. 21 irraa kaafnu. Diidami tokko irraa kaafnee dubbifna. Sagalee Waaqayyooti waan ta'eef. Waaqayyo maaf galannaa ta'u kanatti atiyyuu boqonnaa itti dabaltee achirraa kaana jette. Itti fufi dhugaa gaarraa dhiittiyyuu ka'e. Yesuus yommus jedha laata. Dubartiin naan yeroo itti isin gaara kana gubbaatti yookis Yerusaalemitti abbaadhaaf hin saganne dhufuuf jira jedhe. Na'aman jedheen. Ameen jedhe. Gurbaa waan biraa namatti dubbisi kaa ragaa barbaadde si kenneen ture bar dubbisi mee hanga 20 agamoo 24 dubbisi. Isin waan hin beeknetti sagaddu nuyi garuu waan beeknutti saganna jedhe. Fayyinni Yihuudoota keessaa hin dhufa jedhe yeroo itti warri dhugumaan sagadan hafuuraa fi dhugaadhaan abbaadhaaf sagadan garuu hin dhufa jedhe. Innis ammumayyuu gara abbaanis warra akkasitti isaaf sagadan hin barbaada jedha. Waaqayyoon hafuura naan jette baay'ee. Seeraan dubbisi Oromiifan beektu ati garba arabaa waan taateef seeraan dubbisi mee habiibi. Gabri arabaa hin waante. Garba arabaa akka taateen dubbisi mee. Ifama ishi dubbisi mee. Dubbisi seeraan dubbisi garuu akkas waan hin jenneef. Mana ustaaza jirra. Akkas hin jedhu fani maamme akkas waan hin jenneefani waan hin beekuuf waan ta'eef akkas hin jedhu. Mee seeraan dubbisi. 23 hanga 24 seeraan dubbisi. Eeshi yeroo itti warri dhuguma sagadan jedha laa. Hafuuraa fi dhugaadhaan abbaadhaaf sagadan garuu hin dhufa jedha.
Maal jedhe dubbise reefu? Muutiin qabatiin kaawwaliin haasofna. Dubbisi waciniyaati sagalee waan na bira jiruufani dubbisi. La ilaha illallah. Maaloo jaarsi kun. Innis ammumayyuu gara abbaanis warra akkasitti isaaf sagadan hin barbaada jedha. Waaqayyoon hafuura warri isaaf sagadanis hafuuraa fi dhugaadhaan isaaf sagaduu hin ta'aaf. Goobas Waaqayyo hafuura. Baay'ee gaarii. Anama Waaqayyo maal jedhan siin jedhe? Waaqayyoon hafuura naan jette. Warri isaaf sagadanoo? Good. Dhugaadhaa fi hafuuran. Dhugaadhaaf hafuuran sagadaniif himi? Yaa goobas si xumuramee jira. Kanaaf si xumuramee jira. Waaqayyoon hafuurri sun kam inni siin jedhe? Maal siin jedhe amma wangeelli? Waaqayyoon hafuurri sun kam inni Waaqayyoon hafuurri sun? Kawaan kana dubbataa jiru. Baay'ee gaarii. Atuu 21 irraa kaastee dubbiste waan ta'eef maalidha jedha wangeelli? Sirriidha. Kawaan kana dubbataa jiru eenyuun? Kawaan kana dubbataa jiru eenyuun? Dhaggeeffadhu ka yaada joo biraa barbaadde moo isa caafanni qulqullaan dubbate barbaadde ammaati. Kanaaf Waaqayyo akka ta'e dubbateera. Kawaan kana dubbataa jiru eenyu joo biraa? Deebiin keessi deebi'ee jira. Amma kan gara quraanatti haa deebinu. Dhibbatti naa deebi'e. Kawaan kana dubbataa jiru eenyu? Abbaan dubbii kanaa eenyu? Maamme iwwatawwatin seera naasa'e. Iwwatawwatin. Kawaan kana dubbataa jiru eenyu gobazi? Mee amma quraana keessaa Waaqayyoon kan jedhu naa baasi. Kanaafan Waaqayyoon hin beektu siin jedhe waan ta'eef kanaaf mata duree kana iddoo sana dhanne waan ta'eef. Mee Waaqayyoon kan jedhu quraana keessa naa baasi. Kawaan kana dubbataa jiru. Baasi maamme baasi. Joo biraan milikiin kaati. Mata duree kanarraan qayyaru sii kennaan. Baasi. Dhaggeeffadhu. Karaatti dheessu deemtuun beekaani. Joo biraan mana fidee. Baasi abi maamme baasi. Billaahi beek baasi. Maal sii baasa? Wallahi baasi jecha Waaqayyoon jedhu. Maal sii baasa siin jedhe? Maal sii baasa? Waaqayyoon jecha jedhu naa baasi. Waaqayyo jechi jedhu quraana irra hin jira yookaan hadiisa irra hin jira? Naa baasi jedhem si gaafachaa hin jiraam. Hadiisa fi quraana irra hin jira isin jedhe kaa? Si gaafachaa hin jiraa bara. Assalamu warahmatullah. Inde si gaafachaa hin jiraa. Namni lamaa qabdanii suuraa xaahaa banaa fi suuraa xaahaa arabiffaatinii tiraanisleet godha. Rakkoon afachaa bara waa miliqaa jira. Ingilcha baay'ee gaariidha. Baay'ee gaarii yaadni kee. Waa gaafachuu ni barbaadanis. Ilaana dhaggeeffadhu. Dubbiin dubbatee irratti eda waan deebisuu dide waan ta'eef gaafii kan gaafachuudha barbaada inshaallah. Maalin si deebisuu dide Ingilcha? Gomaas akkam. Maamme. Yaa. Mee waan xiqqoo tokko gaafiidhuma xiqqoo wayiin si gaafadha. Suuraan jalqaba bu'e yookiin quraana keessatti kaminni? Koi gobazi itti deebita koi. Hin dheeffina mee quraanatti bu'uun dheeffina isa dhugaan siin jedha baazuu hin dheeffina. Ni mul'ata Ingilcha. Ustaz. Nagaan siifaa ta'u obboleessa koo. Amiin daraje dachaa koo siifanii haa ta'u akkam isin. Boqonnaa Nagaa. lakkoofsa 20 san jechuudha. Boqonnaa 20 lakkoofsa 14. Miti. Lakkoofsa 20 san isa arabiffaa qofa. Isa arabiffaa san qofa translate naa godha. Tokkoffaa maammee dhiifamni naaf quraafudha. Tilaansir jettee walumaa gala isaattuu inni afaan Oromoodhaan hiikame sirrii miti jechuudha. Jarri walumaa gala jecha Waaqayyoon jedhu barreessine waan ta'eef isaan dogongora hiikanii jechuudha. Akkasittiin fudhadha. Akkasii. Obsi. Waaqayyo jecha Waaqayyo jedhu barbaadda miti. Jecha Waaqayyo jedhu barbaadda. Quraanni dhibbaaf 14 hundi isaatu iyyuu Arabiffaa gara Oromiffaa. Mee mootii qabeefi mootii qabadhu. Amma mootii qabadhu. Dhaggeeffadhu. Waaqayyo jecha jedhu bichaa barbaaddaa miti. Mootii kan kee qabadhu. Maammee guddisi maammee namni tokko guddisa. Kok akkanumatti. Eeywa translate godhi copy godhiti. Buat translate godha.
dubbiin kun deemee sin rakkisa kottaa dhiisaati gara gaaffiif deebii kan biraatti darbaa maammeela sin rakkisa waa biraa kan jenne waan hin jirre waan ishee fiddeef waan hin jirre fiddeef qoy maa rakkatte amma fiddu akkuma barbaadde tiraansfer illee gootu jobra maaliif beektaa akka afaan arabaatti yookiin akka quraanaatti maqaan hin jijjiiramu har'a garuu suuraa xaa fidanii Allah kan jedhu waaqayyoodha jedhanii akkamitti akka jijjiirame waliin laallama. Tiraansferiin isaatiillee Allah jechuun waaqa odeessituudha kan jedhu googiliin inni karakkoon qabu haa fiddu dhiisi yoo. Arrabatti takkami Joobira. Joobiraan arraba seenani. Miti. Allah jechuun search godhee waan hin argeeffani dhiifama gingilchaa. namni tokko namni Ali jirta translate na godhu Ali na banu bayalta Oke, baga jiraatanii laali nama tokko nama afaan adabaan hin dhalatee wayii tokko jira adaba godhadha inshaallahti nama amantaa nama arrabsuudhaaf ol kee dhaabbatu jechuudha kaayyoon jedhaadha amantaa nama arrabsuudhaaf warra ol kee dhaabbatu wayii tokko jira yoo gaaffiin qaban yoo gaaffii qabattan Ali dhiisi arraba yoo taate irratti hin qabina muuti irratti hin qabina arraba yoo ta'e quraanii keetuu akka nama arrabsuun si baasa callisi Yesuus nama arrabsaa ture dhiisanii sanii si baasaati yeroo takka dhiisii okay Allaan akka nama arrabsu si baasu maaliif baga arrabse isin abaaree rabbiin isin arrabsuu qofa osoo hin taane summun bukumun umyun fahum laa yarji'uun jabar akka inni abaaru sii fidu Yesuus arrabsaa ture maal rakkoo qabare ma okay Yesuus maalo nuyi waa'ee Yesuusitti saalfanne seetai naminati isaatiillee waaqummaa isaatiillee ittiin saalfannu waa'ee Yesuusitti saalfannu okay Yesuus ko namummaa isaallee ittiin saalfannu waaqummaa isaatiillee ittiin saalfannu maaliif sababni isaa macaafni qulqulluun nu barsiisa naminati isaallee nu barsiisa waaqummaa isaallee nu barsiisa foon namni dadhabaa uffatu uffachuu isaatiif waan namni raawwatu cubburran kan hafe Yesuus Kiristoos akka inni raawwatu macaafa nu barsiisa waan itti saalfannu miti ilmoo seexanaa ilmoo bofoota jeemaa nama arrabsa Yesuus no hin jennu ragaa si baasu ragaa tokkoffaa hiika macaafa qulqulluu waan hin beekne fi ammaa fi mata duree qabannee mata duree hin jijjiirin dheeffuu barbaadda yoo ta'e malee ati ragaa nuu baasi ragaarra jirra obboleessoo Ali arraba dhiisiti Allaan immoo akka inni nama abaaruun sii fidayyuu ani Allaan waaqa biraallee akka inni qabu waaqa biraa saniif immoo akka inni amma dhiisi ragaa nuu baasi amma dhiisi ragaa nuu baasi Please ragaa nuu baasi hin sodaatte ragaa baasi Allah jechuun waaqa jechuudha kanaaf callisi gaati callisi gaa maayikii qabadhu Yesuus nama arrabsaa sin jechaa jira bar ati callisiin sin jedhe Allaan kee immoo Allah biraati yookiin uumaa biraatiin akka inni nama abaaruun si baasaan baga isin abaare baga isin arrabse baraan rabbii nama arrabse nama arrabse eenyutu nama abaara Allaan nama hin abaara miti baga isin arrabse sin jechaa jira bar rabbiin baga isin arrabse jechaa jira bar rabbiin baga isin arrabse bar keenya maal obboleessoo mata ilaal eeffuuf jettee maammin ragaa quraana keessaa waaqayyoon kan jiru nan baasa waan jedheef Yesuus waaqa nagayaatii jedhee moo hin jenne Yesuus waaqa nagayaatii jettanii nu lallabdanii maa nama arrabsa Yesuus ilmoo bofoota ilmoo seexaanotaa jedhee maa nama arrabsa waaqni ati waaqa jaalalaati jettee jala deemte Jobra isa bakka arraba dhiisa gahe rakkoo qabu ragaadhaan asumna dhiisi gahe waaqni nama narrabsine aggeeffatu Jobra dhiisi Jobra dhiisi Ali dhiisi lamaan keessan dhiisa bakka Ali jaamaadhaan jaamaa jechuun fakkeenya Ali na wajjin haasofta jaamaa qofan jenni ilmoo bofoota jenni ilmoo bofoota ilmoo bofaatiin ilmoo bofaa jechuun arraba dhaare ilma bofa tokkooti ilma bofaa jechuun arraba namni akkamitti ilmoo bofaa maarre ilma akkamitti namni ilma bofaa ta'a jedhi nagaafuu isa siin deebisa malee Jobra dhiisi
Jobira yeroo takka mi'aati obsi waama takka hin beektu garee arraba malee waa takka hin beektu. Gaafa dhiqoo maamee dhaabata. Namni yooni dhageeffadhu. Maamee waliin dubbichaa irraa Yesuusu jaamaadhi Isaayyaas raajichaa 42 irratti gabricha koo malee jaamaa eenyu jira ree jaa Waaqayyo. Yesuusu jaamaa jee dubbata maama Yesuusu gabricha Waaqayyooti mama. Namni waa beeku namni gartee konfidensii qabu laal cal jedheeti naamusa naasa. Waan konfidensii hin qabne waan beekumsa hin qabne jecha afaan babbana bakka deeman hundatti hojii afaan babbana. Ilaa beekumsa qabaatanii beekumsaan waa haasa'u jechuudha. Konfidensii waan hin qabne jecha afaan isaaniidha afaan karaa arrabaatti fiigu jechuudha. Mucaa kun baala. Bakka fixatte miti Ali bakka shaabbadhu. Bakka eeshi ilma bofaatiin. Ilma bofaa jedhanii waamuun arrabadha moo arrabatti waamama moo akkamidha sibira? Ilmi namaa akkamitti ilma bofaa ta'a? Ilmi namaa akkamitti ilma bofaa ta'a? Eeyyee akkamitti ilmi namaa ilma bofaa ta'a jedhii gaafadhu malee ilmi namaa Yesuus nama arrabsee jettee naman gaafatin akkasittis hin qaaqiin. Akkamitti namni ilma bofaa ta'a ilmaan bofaa jedhe? Arraba miti ilmaan bofaa jedhanii waamuun arraba miti. Yoon ilmo bofaa ta'e yotoon jiru ilma bofaa naan jette arraba miti yotoon ilmo bofaa hin ta'in garuu ilma bofaa yoo naan jette arrabadha. Kanaaf Yesuus jara sanaan ilmaan bofaa jedhee warri waame dhaggeeffadhu kaa nan fixa. Yesuus jara sanaan ilmaan bofaa warri inni jedhe sun ilmaan bofaa moo ilmaan bofaa miti jennee ilaaluu qabna. Yoo ilmaan bofaati ta'e situ hin hubanne. Ilmaan bofaa miti taanaan immoo nama waan ilmaan bofaa hin taaneen ilmaan bofaa jechuun akkamiin danda'ame isa jedhu waliin ilaaluu dandeenya malee akkuma sitti dhufe irraa qaaquun furmaatan ta'u barumsas hin ta'u nama ibba jaawoltu as jala jira. Namni ilmi namaa jarri sun akkamitti ilmaan bofaa ta'ee jedhi nagaaffu eeyye siin deebisa akkatti. Okay. Ilmoo bofaa jechuun bofarraa kan alate yookiin boftii salqunnamtii hojjetee bofarraa kan argame qofaa osoo hin taane bofni kan ergatu ergamaa bofaa kan ta'e ajaja bofaa kan raawwatu jechuudha. Sigalee? Warri inni ilmoo bofaas Yesuun ajaja bofaa raawwachaa turan. Yaa ergama seexanaa ergama daabiloos ergama bofaa ragaa dhaggeeffadhu ragaa. Jecha ilmoo bofaa ja'amanii badii jarri sun qabanii Yesuus arrabsee badii jara saniidha akka takka naa himi san booda badii sadarraa kaasee Yesuus ilmoo bofaa jee arrabse jennee achirratti dhaggeeffadhu bareeda. Namni yoomii kaase hin seensiinsaa jijjiiramee jedhii yaadiga. Na wajjin haasa'uu barbaadda taanaan bal'isii yaadi. Inni haasoftu yoo ta'e immoo dhiphistee akka ijoollee yaadda taanaan immoo dhaggeeffadhu kaa. Badii jarri qabee Yesuus akkas jeensanne jarri bar badiin isaan qaban nama ta'anii alachuun isaaniiyyuu addaamirraa argamuun isaaniiyyuu ilmaan bofaati. Sigalee? Qoyka nan fixa dhaggeeffadhu. Ilma waa qoyka nan fixa. Nama Addaamirraa kan argame hundinuu sanyii Addaamidha. Sanyiin Addaam immoo ilmaan seexanaati. Seexana dhagaanii Waaqayyoon dhaga'uu dhiisanii isaan immoo eessatti jannatatti. Sirriitti na duukaasee bal'isii. Ilmoo bofootaa jee warra arrabsisan qoyila. Yesuus ilmoo warra Waaqayyoon hin dhageenye warra Waaqayyoon malee jiraatan. Yaa Ali. Na gaafatte miti yeroon deebii sii laadhu na dhaggeeffadhu eeyyee yoo immoo gaaffii na gaafatte sana narratti cufuudha ta'e immoo nan gaafatiin bakka. Waan biraan haasofne dhaggeeffadhu ilmaan bofaa maaliif jedhaman jennaan maaliif akkamitti akka ilmaan bofaa ta'an sii ibsaan jira ilmaan bofaa ta'uu isaanii ragaadhaan sii ibsaan jira na dhaggeeffadhu lakkii ragaadhaan inni natti naa ibsitu ta'uu dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Badii maal jedhaa badii ilmoo bofootaa jee irratti yeroo Okay, ilma bofaa kan ta'e jalqaba Addaamii siin jedhe akkamitti jennaan seera uumamaa boqonnaa 3 irratti Waaqayyo muka kana hin nyaatina nan fixa qoykaa iddoo warri sun maadoo namni akkana wiina manne warri isaa ilmaan bofaa jedhee hin arrabsu sun wanti waan si gaafa dhiistee waan biraa soite Addaamitti eenyu si dabarse warri Yesuus ilmoo bofootaa jeen san qofa si gaafachaa jiran Yesuus Kiristoos ummata isaanii gara deemu baratu san ilmoo bofootaa jee arrabsaa ture jaamota isin jaamaan yaa jama arrabsaa ture maali badiin jarri qabuu si obboleessa koo yaa jama badii isaanii si ibsaan jira dhaggeeffadhu
Nagaafatte miti Ali. Waa'ee addaam isin gaafanne. Sanyii bofaatii bofarraa dhalatanii ilmaan bofaatii siin jedhe ani iyyuu har'a ilmaan bofaatii siin jechaan jira. Eeyyee. Ishi. Namni addaam namni sanyii addaam ta'e. Ilmaan bofaati kaja waraganaa kan. Dhaggeeffadhu siin ibsa. Na dhaggeeffadhu siin ibsa. Na dhaggeeffadhu kutaan ammayyuu ragaadha. Isin ilmaan bofaanana ilmaan mar'ataanana ilmaan bofaanana ilmaan mar'ataanana inni jedhee jarri sun addaamidha dhalachuun ilmoo bofaatii namni addaamidha dhalate ilmoo bofaati kaja waraganaa kan. Dhaggeeffadhu ilmoon bofaa ta'uu ragaa qabdaati. Ragaadhaan ilmoo bofaa ta'uun beektu. Ilmoo bofoota. Addaamidha dhalachuun ilmoo bofaa nama godhaa jettee. Ragaan akka. Ali amma akkamitti waliin haasofna? Akkamiin waliin haasofna si duuka? Waliin haasofnu ragaa san naa kennu. Indee nagaafattee yeroon deebii siilaadhoon irratti cufta akkan deebii siilaannee na danqite. Irratti hin cufne. Siilachaa akkam sii godhu. Ati fadhaasamaa sammuu keessaa. Billaahi min sheexana rajim. Addaamidha dhalachuun ilmoo bofootaa nama godhaa ilmoo bofaa nama godhaa. Akkamitti addaam akkamitti akka sanyii bofaa ta'e na dhaggeeffadhu. Addaam akkamitti sanyii bofaa ta'e. Jalqaba kan sanyii bofaa ta'e. Addaam irraa kan argame hundi sanyii bofaati. Addaam irraa argamuudha sanyii bofaa ta'uun. Addaamtu sanyii bofaa ta'e. Addaam mataan isaa sanyii bofaa ta'e. Addaamtu sanyii bofaa ta'e. Addaamtu sanyii bofaa ta'e. Sanyii bofaati kan jettee faragaa kan maal taate gurgura. Addaamumti mataan isaa sanyii bofaa ta'uurraa kan ka'e addaam irraa kan argaman sanyii bofaa ta'an. Ishila addaami sanyii bofaa sisin jenna. Addaamidha dhalachuun Addaamumarra dhaggeeffadhu. Addaam anammoo atin jedhiin animmoo siin jechaan jira. Addaamtu sanyii bofaa ta'ee siin jechaan jira. Ragaa kunoo siin laadha dhaggeeffadhu. Addaam sanyii bofaa ta'u. Okay. Maal taate? Homaa giddiin qabaatiin akka ijoolleen itti si. Addaamtu sanyii bofaa ta'e. Addaamidha dhalachuun sanyii bofaa nama taa'isa. Ajjettee ragaa kan. Addaamtu bofarraa kan dhalatu maalidha Ali? Ishi addaam bofarraa kan dhalatu bofa miti. Addaam sanyii bofaa ta'e. Addaam sanyii bofaa ta'e. Ofiisaa sanyii bofaa of godhe. Addaam sanyii bofaa ta'uu ragaa kan jettan qaba ishi. Okay kuno eeyyee isa akkatti kuno kottu. Addaam akkatti sanyii bofaa ta'e isa dhaggeeffadhu. Bineensota bakkee Waaqayyotu uume. Dhaggeeffadhu. Bineensota bakkee Waaqayyo gooftaan uume hundumaa keessaa boofni caalaa hattee ture. Innis dubartittiidhaan dhugumaan Waaqayyo ija mukeetii iddoo dhaabe kana keessaa jiran hundumaa irraa hin nyaatinaa isiniin jedhe. Dubartittiin immoo bofichaan nuyi ija mukeetii iddoo dhaaba kanaa wala keessa jiran irraa nyaachuu hin dandeenya. Garuu muka isa iddoo dhaaba kanaa walakkaa jiru duwwaa yoo walakkaa irra jiru. Garuu muka isa iddoo dhaaba kanaa walakkaa jiru duwwaa Waaqayyo ija isaa irraa hin nyaatinaa. Isattis hin bu'iinaa. Kanaa achi hin duutu jedheeraa jette. Bofichi ammoo deebisee dubartittiidhaan hin duutan jedheen. Waaqayyo hin duutuu jedheen. Bofichi immoo hin duutan jedheen. Okay. Isin ija mukichaa isa irraa yoo nyaattan iji keessan akka banamu hamaa fi gaarii beekuu keessaniin akka Waaqayyo akka isaa akka taatan Waaqayyo hin beeka jedhee bofni deebiseef. Dubartittiin iji mukichaa nyaataaf bayeessa ta'uu isaa waan nama gojomaasu ta'uu isaa argitee fuutee hin nyaatte abbaa manaa isheefis hin laatte. Saayitii kanaa kaastee bulchiinsa Waaqayyoo jalaa ba'anii bulchiinsa seexanaa yookiin bulchiinsa bofaa jala galanii ilmaan bofaa ta'anii. Kanarraa kan argame hundi ilmaan bofaati. Dhaggeeffadhu. Anka sudah hade addaami sababiin muka hin tuqin jaamee muka sun tuqeef ilmoo sanyii bofaa ta'e miti. Addaamiin Waaqayyoo yoo muka kana Waaqayyoon dhaga'uu didanii bofa dhaga'uun dhaggeeffadhu. Sila sitti mee raba sila sitti mee jalqaba sitti mee Ali jalqaba sitti mee. Waaqayyo waan dhagahuu didanii jecha ilmoo bofaa ta'anii miti ree muka Waaqayyo hin tuqin dhageetu. Bulchiinsa Waaqayyoo jalaa ba'anii bulchiinsa seexanaa jala galuudhaan ilmaan bofaa yookiin ilmaan seexanaa ta'an. Amma bulchiinsa Waaqayyoo jala hin jiran saayitii Waaqayyoon didanii kaasanii sanyii bofaa ta'an. Eeyyee. Wayya salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkamiin fayyaa? Alhamdulillah. Namaa si fedha wal dubbisanii.
Nyoriro. Mucayyo gaafa kaanisan. Tam. Hadi kubar. Hello. Hi. Hi, how are you doing? Good, alhamdulillah. How you doing? Good. You know Kiswahili? Ndio. Unajua Kiswahili? Wow, Vipi? that's much. Mambo? Poa. Naitwa nani? Naitwa Soni. Sony. Nice to meet you. Yeah. Karibu. Yeah. Asante. Nilikuwa na friend yangu hapa workmate wangu. She's so nice, ni mzuri sana. Na ananiambia niko na friend anaitwa Abu anajua Kiswahili. Nataka muongee na yeye leo. Safi, hakuna maneno. Kiswahili lugha ya taifa sio Afrika, si ndio? Lazima. Lugha ya taifa, I think lugha ya dunia. Inafaa kuwa lugha ya dunia Kiswahili. Inshallah. Tutakuwa. Yeah. Uko aje? Kuna maneno. Kwa gym sahi. Mbio kidogo. Ndio nimeona kitambo umekuwa kwa gym, tumekuwa tukiongea na other friends. Okay, sawa. Nilikuwa naona tu wewe unakimbia, you are running. Lazima kula kukimbia, burn calorie. Natengeneza mwili. Inshallah. Uko wapi? Kwa Cairo ama nini? Cairo. Kazi inaendeleaje? Iko poa. Alikwambia hapo Cairo. Mungu akubariki. Mashaallah. Nimefika miaka mimi niko Amerika. Nimefika 2019. Nimekaa kidogo huko. Brother yangu anasoma huko university. Nimefika Maadi. Hapana, Egypt, Cairo. Anasoma Cairo, Egypt. Ni kitambo Kenya. Nimefika Kenya 94, 95, 96, 97, 98 hivi. Kwa huko kwa asili. Nasoma kidogo huko. Na huo msia tunakaanga hiyo Amerika tu hivi. Hebu kwanza nasemaje Ali? Na huyu jamaa. Nasikia nimeweka na hiyo Kenya, acha tu. Huko hata sahi huyu jamaa. Ali anaitwa Ali. Kwa Nairobi hata sahi. Nikuja huko akipanga na nyinyi basi huko hapo. Inshallah. Sasa kila mtu ako na dream ya kuja huko. Inshallah. Lakini yangu iko juu sana. Dream. Inshallah. Naomba Mwenyezi Mungu mpe afya. Naomba priority ni afya, si ndio? Afya. Lazima. Umefika miaka ngapi? Mimi. Ya juzi. Juzi. Allah ya. Nimezeeka, yani niko hapa middle age. You can guess middle age. Yeah. Kama 20 hivi. Nowadays we don't mention. Yeah. Uko aileta. Lazima tuulize. Nimeshavuka. Namfadhili ticket. Bado, inshallah. Bado. Na family uko nini? Wapi? Family yako? Ni Mkisii ama ni Jaluo? Familia yangu. Family. Yani azimia unauliza kuhusu dad like mom like hivyo ama unaulizia mtu wangu ama mtu wako? Na hiyo mama kwa lazima. Bado hujaoa?
Kwa mtu sina ai. Kwa mtu Unangojea nini bana? but nikipata Gen Z. inshallah kila kitu inshallah. Inshallah. Sasa Yeah. ibada anaendeleaje masomo, kusoma Qur'ani? Mama diploma. Uwe na wakati mwema. Eh. Ni mtoto analia. Unja nani? Ni mtoto wa Ayaya. Jamaa watu Arabu. Watoto wa Arabu wanapiga makalele. Assalamu alaikum jaran. وعليكم السلام ورحمة الله. Kaamna jigana dafke jira jaran. Amtalu tinjira. ورحمة الله وبركاته. Ni owa. لا سبورت جربوه وي وانجيلا متانو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أمان في هنجر. ما قبل ما شاء الله جواد. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. ضعيف ده شغل انت لور حديث ضعيفة في مؤمنة ضعيفة انت ولا انت ربنا أنا سيني كنا قولي نولين ده يوم ما كيسافنا يا رب. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. أما سينان ده ما رامه. جابا مؤمنة جاباتو مسجد الذي ما بر. أسا إن شاء الله. أسا فينا تفانو. As one jatan translate no goda. We need translation. Go to Google Translation. No jirenyu mana nimbeha ana yadde atakama chaturte nimbeha gare salim takafatinka akas isin alja angkasu isini rukunna rabbi rahmat isini fagodu أستاذة قالتوما خلاص إن شاء الله نما جلا قبونا حقوها قافيتو في جنين في إن شاء الله نكسي ايه اما دول الجاسات سلام وما فلوس ما قافيتو في نكسي ربي أرجو كتيني. With the chest programs, let's get it nice and wide, really good side delt. Are you working on this? Yes. Aku cepat deh.
Maaltu dubbadhaa? Nura feestanii bar. Okay. Sagaleen koo jira miti. Warra kiristaanaa yoo jiraatte ni lakkoofsa akka barreessaa carraa kana fayyadama. Ijoo carraa kana fayyadama. Carraa kanatti fayyadama warri kiristaanaa jechuudha gaaffii qabaatan. Yaa Rabbi yaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي انت تبدأني هو؟ لك أستاذة ندلم يا عم موت ما تشوف أنا سنت ما كم نشوفها؟ يجي رامتي دبّز جري صار لا يدبنا. يا رمسا. wrestling yang anak kelas tidak apa? Garam sa. Gare wangela, nagani sinifato jadi. Bener gajra wallahi, bener gajra wan apa nawan itu. Ini berapa sih aku? मेरे वो नेटवर्क के साथ उनका लब वर्णी और सेंटरी तुम अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh. Baik, salam warahmatullahi. मैं शेख वागाफachuu barbaade. ini jira Suma Abu Muaz. Sheikh Ami bar. Ya Rabbi. Rabbi siqanne Rabbi salam fudhatene. Waan wangela faga fadda sayni Sheikh Anwar fada. Waan magaafi waa'ee hajjii takkaan isin gaafachuu barbaada. Fatwa hajji maal taate? Yaani namni tokkommaa namni abbaa manaatis biran jiru ijoolleen dhiiraatis biran jirtu nama dhalaa kophaadha hajjii godhu mee akkamitti danda'a ni danda'a waan jiru takkaan dhagee waan kanaan mirkaneessadha jeeti. Allah Sheikh Anwar mani muharim mal yasratu dirqama rabbiin god iraaw singafatu mal itti gootaati rabbi singafatu dhaqo baatteesi wallah Allah ha bilam achon warra garte sifuudun dandeenya santu si hojii deemu qaba rabbiin dirqama god si laafise maal arkaan kana maji abbaa mana rabbi si laafisu istata ilay sabila ja sabilaan san jechuun karaa nama hojii deemu jiraachuun dirqama sanuma birumaan jira viidiyoo eessa jirtaati eessa jirta dhaga'amusa networkii qiyyamu Ustaza. waan adda addaa mala waan adda addaa irratti haasawanii waan kana ati alaa kulli haal telefoona doktor Jeelaanin si kannaa gaafadhu ayyuu aynya biyya Itoophiyaa ayye fooloo naa deebisa lakkoofsa wanni naa kaaya. Ali follow godhi akka imaam asii kannaa lakkoofsa هي فلوس يقولون دندن lakkoofsa shi anwaare amma hawsi kanu nan dara akkas godhi Sheikh Anwar itti kannaa Ali follow godhi ka Sheikh Anwar ka tokko heddumaatu sokko abraa weesni jiraan ta'e ayye ka tokko heddumaatu ni qaba ani as jira ayye naa gaafatta masjid bira isuma gaafachuu dandeessa Ali itti tokko salaana naafinni naa gaafadhu mee ajiri harkata ilma kiyya naa gaafadhu. Ishi istaara talaye. Namatti anuma ulfaate biraas jiraadhee kana rabbii kiyya naa katabuu dhabuu tanaan xiqqoona ulfaatte.
Watakka. Dirqama mi Rabbiin yoo dirqama si godhee bar dhaquun jedhe. Oh maare malee siin jedhe Rabbiitu uzrii sirra kaa'e. On jiraanne maal goota irraa sin gaafatu. Sababu barbaaduraaf ammoo maala dhaawatteetuma namoota wajji deemtaniin akkasumatti karaa sana bareeddu. Miciyoo takkaan qaba rabbiin na sanuma du'aa naa godha rabbi hireessiyoo naa tolche isuma suni naaf dadhagaayoo rabbi umrii na dheereyse. Rabbi haa tolche. Rabbi umrii naa dheereysu du'aa naa godha tanuma yaadumaa na taate yaada jabaa na taate. Umraa ammoo numaan deema numaan dhaqa umraa gaafa mucaan jirullee hedduun itti deebi'e. Umraan haramuma seentee masiidaa baataa bara. Malee afaan deemsa guyyaa meeqa imala sanii bulaa fi halkan goltaa karaa deemu. Guyyaa saddeemu maali bara? Hajjiin akkas. Rabbi haa laffisu. Amiin du'aa amanaa godhaa waan gaarii jirtanii waa hedduu isinirraa barannaa jirra. Gubbaan jiru. Gastii gubbaan jiru. Jira. Shabaha gayyaa jira. Na bira harkachaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahee jira. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Awwaati jira mee yeroo takka obsa. Warri kun muhiit qabadha. Gaaromsa. Ayyee. Gaaromsa dubbataa jira. Warreen dubbanne akkasii jala tattaara taaf godhi jala deem jala taaf godhi. Ishi. Kaaliddi. Assalaamu alaikum warahmatullahi Ustaaz Ali. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii? Jira alhamdulillah. Maashaallah ana diraatu baga diraattan jenne Ustaaz Abu Maaz hundi keessanuu. Dhaamsa wayii keessaanii sirratti ergee ture Ustaaz Ali. Laaltee jirtaa laata? Yoom? Amma daqiiquma muraasa dura karaa himootiin. Asuma irratti jiramee inshaallah yeroo tasarra gabbee ilaala malee ilaalame dura. Ayyee rakkoon hin jiru bakka inshaallah Ustaaz Abu Maaz irratti illee dhaamsa sana ergee jira. Asumaanuu inshaallah gara miidiyaadhaa akka nu baastan jechuu barbaada. Kanumaafan barreessaa ture. Galatooma nagalchuu keessaniif illee. Abshir inshaallah ayyee. Tole ilaala. Ayyee inshaallah. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam. Anillee nama akka jiimii daddalagee wanta godhu ustaaziin hamilee na godhu jira. Meenillee jiimiin dalagaa gabbanna. Hamilee na godhu jirta ustaaz. Hin jiru warri lallabu. Ijjiru ati yoo cufu barbaade cufadhu mana. Meentaan hin dhuftu bara mana qayya. Ustaaz Abu Maaz assalaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam. Haalido. Nagaa jirta ustaadi? Gaa alhamdulillah. Maashaallah baga jiraatte jenne dhaamsa wayii keessaan sirratti ergee ture karaa himootiin saallee hin qabdu jedheetiin akka jiraasiin carraa galuu argadhe. Ayyee hin beekne wallah argee waan argine hin beekan nama hedduutu ergachiin barreeffama. Ani sagalee xiqqoo sii qabee jira akkasuma ergaa sanillee akka karaa fuula tiiktookii miidiyaa keetiin nuu maxxansitu inshaallah wantichi waan hawaasaa wal qabatu. Ali irratti ergime Ali kanarratti waan
nabbayyate waan natti hin argamu namni okay achis dubbisee jira haayaan jedhaa si gabboo arguun na jabaatu. Ayya ustaad Ali irrattillee ergaa jira abshiru inshallah taate ayya toma. Ayya assalamu alaikum. Ada terrabau fetan terraba inshallah. Ani boo garan deemuun jiru jiima keessaan jira isaan deema. Yoo chaarjarri kutee malee. Chaarjara 20% 25 hafee. Hai kau yo tadi dapat nanti. Yo anda sini charger tu mesti lo dapat. Atak kama. Kiristaanni erga jiraanne ijoollee islaamaatiin gaaffii sin gaafata. Ijoollee islaamaa sun yooni wayii dhufee jira. Yooni. Egaa inna baasa. Yooni. Yooni kun keessan deebini kiristaanni keessan deebina. Kiristaanni keessan deebina asii marra miti. Yooni aisammaa mindi. Yo maal jette Ustaaz Ali si dhaga'e dubbatu wata jira si bukkee. Jirta lakki na biraa miti ustaazummaa si bira lakki ni bira jira isaan illee.